Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo qophii aanaa dhufu bira keenyatti jirra. Qophii aanaa dhufuu keenyaan yeroo garaagaraa keessummoota affeeranne isin biraan gahaa tureetti jirra. Har'a kan affeeranne yuunivarsiitonni akkasumas dhaabbileen barnoota olaanoo baay'een biyya keenyaa yeroo ammaan kanatti barattoota barsiisaa turan eebbisiisatii kan jiru. Barattoota kuuwwan keessaa immoo warreen qabxii olaanaa fidan akka yuunivarsiitii isaniitti warqee akkasumas waancaadha kan isaan badhaasanii. Keessummaan har'a of biraa qabnu kan yuunivarsiitii Arsiitti barachaa ture keessaa warqee badhaafamuudhaan akka yuunivarsiitii saniitti tokkoffaa kan ta'e barataa Abdii Darrasaati. Anaa dhufu siin jenneetii jira. Amee galatooma. Akkamitti? Nagaa galatooma. Fayyuma. Jira kun. Nagaa. Miirri gaafsan ture mee akkam? Jecha maaliin akka ibsuu danda'u hin beeku. Baay'ee natti toleen oole baay'ee gammadee kan ture. Dhamaatiin waggaa baay'ee goota 15-16 argati dhamaatee booda yeroo haala kanaan xumuramu baay'ee sitti tola si gammachiisa. Kan garmalee sitti maramanii miira addaa keessaa seenan harmee keetii? Harmee kooti. Dipaartimentii kamirraa jirti warqee badhaafamuudhaan tokkoffaa kan taate? Ani kan eebbifame Dipaartimentii International Trade and Investment Management yookaan afaan Oromoodhaan bulchiinsa daldala idil addunyaa fi investimentii jedhama. Eessatti dhalattee ta'uu guddatte? Ani kanan aladhee guddadhe godina Hooro Guduruu Wallaggaa magaala Shaambuutti. Ganda duwwaa lama naannoo gabaa kamiisaa jedhamee waamamu. Yeroo jalqaba kutaa tokkoffaa galtu qorumsa qoramtee tokko qabxee argatte ni yaadattaa laata? Kanan yaadadhu natti fakkaata. Qormaan inni jalqaba qoramee qormaata afaan Oromoo natti fakkaata kan kutaa tokkoffaa 10 argadhe 10 keessa. 10 keessaa 10? Kuuwwanoo akkam kan itti aanee jiranis akkasumaa fiddee meeqaffaa baate immoo? Kutaa tokkoffaatti tokkoffaadha baay'eetan kanan xumure. Kutaa tokkoffaa qofa miti. Kutaa tokkoo akka kutaa 8 waggoota jiran keessatti kutaa 5 altakka 2 bahiraa. Kutaa 8 akkana 2 bahiraa. Sanaan alii kutaalee jiran hundumaa seemsira hundumaa tokkoffaa bahuutanii kanan xumure. Ciminni kee dakumarraa eegaleetii jechuudha. Egaa akkana. Tole kan biraa yeroo gara kaampaasii dhuftu karaa yuunivarsiitii Arsii dhuftu wanti ati sodaadhee jettu maal ture? Gara yuunivarsiitii yeroo dhuftu waan baay'ee eegdeetu dhufta. Waan baay'ee si sodaachisan sinaroonni keenya namoonni barattoonni hundura yuunivarsiitii seenanii barachaa turan yeroo achii dhufan waan baay'ee sitti himu. So akka barnoota haayiskuulii fi pirippaaraatoorii irra jiru salphaa miti. Halkanii guyyaa dubbisuu qabdaa. Dhama'a guddaa si gaafataa. Kanneen jedhu hin dhageenya. So especially waggaa tokkoffaa barachuuf yeroo dhufnetti baay'ee ture kan rakkachaa turre. Sa'aayaatii hedduu dubbifnaa. Maqaan hundi wanta haaraadha. Plus maatii irraa adda baatee dhufta. Jireenya keessatti yeroo jalqabaaf kan ati maatii irraa adda baatee dhuftu. So maatii yaaduun hin jira. Biyyatti dhalattee guddattee yaaduun hin jira. Kuni hundi walirratti ida'ame. Anillee akka yuunivarsiitii seenetti haalli ani ittiin jalqabe haala namatti hin tolle ture. Wanti naquun ameeru hin jira tureenna. So kun hundi yeroo. Maal ture laata? Yuunivarsiitii akkan seenii 7-2 kutti hiriyyaa na waliin dhalatee guddateetu jira ture. Hiriyyaa waliin guddanne waliin barachaa ture. So barumsa yuunivarsiitii seenii 7-2 akka jarraa balaa tasaa quunnamiitiin ana biraa hiriyyaa boqoteetu jira. So hiriyyaa waliin guddanne bakka sana geenye walfaana gosa barnootaa tokko barachuuf jecha yuunivarsiitii Arsii guunnee dhufnedha. Hiriyyaa akkanaa hiriyyaa si waliin guddate haala tasaa akkanaatiin dhabuun baay'ee ulfaata. Suni hundirree walirratti ida'ame anaaf waggaan tokkoffaa waggaa baay'ee natti ulfaatu ture. Ispeeshaalii seemistarii jalqaba. Garuu akka hin jalqabee hin taane waaqayyo na gargaaree haala amma jiru kanaan xumuruu danda'eera jechuudha. Rakkoon kana fakkaatu si muudatus garuu barnoota keetiin qabxii 4 fiduudhaaf wanti si daangessee hin turre guutuu. Jalqaba yommuu karaa kaampaasii dhuftu dormii lakkoofsa meeqa si qaqqabe laata? Yeroo gara yuunivarsiitii seennu yuunivarsiitiin Arsii baachii 2ffaadha nuyi. So yuunivarsiitii reefu hundaa'aa jiru. Faasiliitiin leen hundi guutamanii hin turre. So kanan yaadadhu mana qorqoorroo eekee ture dormiini bal'aadha garuu. Dormii lakkoofsa 5 yoon irraa kaadhu baadhee 10 taanee ture kan jiraannu bal'aadha.
baye balada akka durmit yaadamin ture kan ijarame wanni suni baye durmi namati tolu korkorwa to yumali balada wanni hundi namami jata jirenyi durmi kisami kam ture jirenyi durmi kisa akka mini sundanda tikonul fata especially wagajal kabasi misrajal kabasi intu kisati university kisati baye barnot ati barat qofam tikanul fatu akka dufte university sentin akka mora sentin akka dormi qabatin baratu ta wali wali galte jirachun wal barunu baye ulfat baratanu ndu background imata sal inqaba bakke dufati kenya afanu ti dubannu adan kisati nuti guddanne dufne hunde addada kunun jir walorati dabaramu akka dufte ti barata wali wali simat tokotate jirachun situlfata so barum sauli amalana ma dandau nama wali wali galu qormatale kana fakkatan hiddu tujiru abdina kam turilat waligalurratti ay waligalurratti dadawaminti kanan sitimu dandau tikaw dandeti sana nan gaba jeli tan yada nama walin salpati walin gala sibeke sibeku badis anaf wali anaf si walfana tikotenyan odu jalgabu ndandenya waligalu ndandenya so nan ibn dormi sana ke setrina yada da anatre odu initiate gocha kan tre tartiban baratu takain mi ade sa dufte akana situ walbersi sa tre ay ore wan sana faje chan tre tiko communication irati tiko active ra jeli tan of yada accommodation boxi kabda tutte irati tension boxi wagajal kabarati nan gaban tre malifi wagajal kabarati baye ndubi fama agaiti bartutti especially final same strategy kabaga fudatutti dubi sundir gama wonnataifi undun gaba dormi cases akasal paciente unde kenya takate argunda ndesu tension boxi kasunu israe gama tension boxi unde kenya ngabna tre achijela dokate abdin jelani boy achijela si barbadu la eje te kodorgomi nre injramtire dorgomi wanne jiru undun dubisa jiru dubisu mo baratan kamuje gamu barbadu kaman library ti okan dormit especially ro dormit ti dubiftu mo dirkama sagelen injira namni jira yaani ke bitinawa na dando sana unda rawfe ku jecha tension boxi no jetta sambora garu wagal ma fakase tension boxi ojira ojira embe ku gajal gamati fayda man tre garu ati qayebna da firrajala dormi mo library fletta dormi tan dubisa ro baye library darbe darbe taw especially yero gara finalati demu ro final din tu dirkama library fayda mu qabda kitabi li adda refer gochu qabda internet ninjira youtube kana fayda mu ninjira wanatef yero san la kana library ka gara gara library kana ni demu sanina la garu yero baaje kana dubbe su dormi ke setti dubbe sati malif dormi filatilat ensitti tola dormi ke satu fata wanna barbadu fata du besundan des dire free tat e yewanna freedom is if kenu dandau bakka bilisata endu bisawanna se jechu dandes hundan tin jetta barbadu fata kabar badde tat endu bifchu dandesuf dormi ke satu ko freedom in jira toftani qayebna ke tiyo kami toftan qayebna ko durandur samalen jide amana sete namni hundu tofta qayebna mata sakabachu qaba especially ro university sent sun murte sara malifi dubisu ko famitis yero kabdure siran fayida mu kabd university ke set survive go chuf specially kapti gari dan bahu yo barbadda te time yero ke siran manage go rachu tu sirai gama kanaf mu tofta dubi fanna mata ke kabachu ndir gama so ana kaminan dubisa university ke set rakon yero bai barato te durati kan argamu material university no kan barisi sonni kenna ninjira university ke set baratan bai isako fakan ni dubisu e handouti handouti again handouti nin kenna ma so baratan erobay especially university ta kisata mara konjiru andawti alare jeda bahane erobay gafinga fatamtu annatefi so baratan mo immediate short termida terminsani so qormata sana argad qorame qormata sana darbu qofa male bekum sa na barunna fayeda wan jedani adu tikon lafa da wanatefi sana qofa andawti kenna mo qofa baratan bayin kan dubisu ani andawti sana da balatan kitabu ta daddana dubisa kanjiru jarra digdani to qofa ke sawante internet ida wan barba de refer gochu ndendesa tas odo classing senior revise way youtube ko fanal ter rekoramun dandesa matri baratu hundu matinu youtube re lecture onin jo lecture uta sana access ko chudan barachu dandesa so dare ke setti barsi sanke si barsi sa dare na lamo barsi san varanje si barsi sa chura so ala sanan various baka one night to biftu source be kum sake balli fachuda kan si barbai se chu campus ki setta kuma jalqaba sennamin
niba handauti ni ken persisan jechud course outline is yero kenutimo achirati kitabulin inika unijer lecture in sunechuda baratoni tokotoko malgodu kitabule kudanis shanis digdamas achirra persisan sunka era yote e isan argachu qamna yedanit sanirratti barbarratti kan tiyefatan nijur inni kunagam bu aqabisa tasami suni bayzwen simida malifi yeroda amarakon yero kabru sanake setti wanna dandise onda dubisu ngari nan simarbaji sagaru kitaba kudan kudan shanjeru sanan ari tatanan to kore siran dubisu finjirtu jechuda so sana bay amas bakkanani barachajuru tirle akam taasete material linkenna ka andauti linkenna ma reference ninjira kitaba to ko akka text book itti fayedamta mirobayi materialu sikenna musana refer gocha okay kitaba kami rajala kanna fayedu kitabni undu walgeta sin fayedu wante jechuda mhuda ta kitaba sana akka text book itti fayedama wanta sanaratti dabalata sibarbachi sefi kangara kitaboli gara bradimtu akana tafubannan kitaba hunduma duka bunan tiko error kerri manage gochu di sura fu jerta jechuda isa kamtu barbachi sada kanyu raddaba fachu barbachi sada eje zarida kawajam tota da wotota kenya kan hordo fati jirtan kopi anadfuti kopi anadfu kenya haratin mukan of bra kamnu barata abdi derasat university arsitra qabti afur fidudan kan badafami akka university sati mutanno fi mudanno sati kan nuf qodati jiru amas hangatumratti nuval intro sinin jenna qabti afur kani ati fidde abdin samuk yebut mangututti amma nitti fayedamu qaw nitti fayedami rajittami ammaf okan sadarka degree jal gaba kanaf fayedami rajedi taniyad malifi wanna hunda wanna narra barbachi sukennera samutin olimo of kenun barbachi sa so samunga wagadanda e aga halisun dimmend gode gabarnuni sadarka degree jal gaba nagafati tti fayedamu danda iranje chuf nandanda zanani garun dabatu amalle samuti fayedamu dabdu barumsa throughout your life mbaratta barumsa arakan dabatu miti garu aga amati kuta sadetitis kuta kudanitis kuta kudalamatis degree jal gaba ratis wanan qorami kawannan baradi hunda samuko aga danda uti kuta kudalamat meqa fiddemi kuta kuda lamatti social science dakan barade so kuta social science qabti dibashani fi jatami lama kanani fi dei manbaru musakeenyatis kasumas yonra kadu bad information ya gan gazar gochu dande itti akabiyatti qabti social science tin to kofature kanangal mesise rakadu madde of course akana fakata dalana mafi samu satin walqawati maltu jira namni dalli nama giddu galeessan samu isa hanga inni hojjetu dandawurra ibinta nanno ibinta kudaniti kan itti fayyadamati jiru kan ejedamu abdino ibinta me itti fayyadame raid lakofsa aga kana jene ibsunun ulfata garu wannan sitti himu dandawu iron dubisu kan iron baradu efficiency termin jadu njara kanani itti fayyadamu efficiency jechuna kami resource murasa fayyadamte production maximum ite fiduda maximum production with little resource kana akamina fakenya fifsu sifandanda ofif medalta kan ayen me akamitmin akam sayde fakenya anafsin qoramna walinin baranna qorma ta qoramni irodu bifna walfana dubifna hajennu walqita dubifna saati walqita walfana dubifna saati walqita dubifna qabtin kenya garu addada fakenya fkan ko chaalu ndanda ayo kan ke chaalu ndanda kan keyo chaali anabrara kon jira jechuda resource wal kitte fayadam nira resulting kenya garu addada so ani dubat ila galagalin of yadun qaba malifan isa gadda e indubifne yote indubifne garu wal kitte dubifne ratana nakamina jalti wan jedu injirana efficiency nandubisa yeron dubisu garu barata kamiju olmiti bebkonna sin dabu riballen dabu toftan qanna ko rajalani guyada guya kan ani dubisu malif alkani ribada biratana guya re dubisu ndandawu jechuda riba korratti tikko ya udir kama rafuni so riba kelleton dabi bokonna ton dabin saati guya qabdu fayedamu dandeisa tanan successfully wanna tittin tanin juru so kan sanan of medalun dandeisa amaman qwade amaman debise baratana nikano kanjelu dan jechuda by the way halalaman of medalun dandeisa kan baratasi wali injurun wal compare gocha you kan immo
goalin ke wata semester kana qabti akana fiduna nam barbada kan jedu bekenyo isi furachuf gato kufa ka university senen riyota nan gaban turay akata sai roha sono mi semester kana mal fiduna barbada university da qabti mekan bahu barbada jenni wal gafan naturi malani ani iroba ye maximum goli ka wad malif sete qabti afur fiduna nde satanan afur jedi yo fide gari faydamti yo dabde nyu sigafata wan jedu njer kanafu kutaa kudhaa lama yeroo nkoramu akka mana barumsaa keenyaatti akka preparatory shaambuutti qabxii tokkofaa fiduun barbaadan ture naachuraalii fi sooshaal saayinsii fi qabxii jalqabaa fiduu ture kaayyoon ku pilaas akka mana barumsichaatti barataan sooshaal saayinsii qabxii dhibba shan keessa fideeruu hin jiru ture kaayyoon inni qabu aim for the maximum maximumina fida jedhiitti kaawwadhu yoo fidde gaarii yoo dhabdeenyu si gaafata kan jiru waan ta'eef akkanatti ture kanan qophaa'a ture nan dubbisaa ture qabxii dhibba shaniif 62 yeroo jalqabaafis barataan sooshaal saayinsii barataan naachuraal saayinsii oliitti fiduu danda'eera seenaa mana barumsichaa jalqabaa keessattis immoo barataan sooshaal saayinsii kutaa shan seenee qabxii 500 isaa ol fiduu danda'eera jechuudha. Soo sana fideen yuunivarsiitii seene hiriyoota koonsilas jedhee waliin teenye yeroo haasanu qabxii 4 fida jedhee itti himeen ture. Jalqaba mugguu seentu. Yeroo jalqaba gara mooraa seenu itti himeen ture. Qabxii 4 fiduun barbaada. Seemistara kana qofamti yuunivarsiitiidhaa yeroo giraajuweet godhu qabxii 4 fideen giraajuweet gochuun qaba. Jedhee itti himeetan ture yeroo baay'ee maqaa jaraarrees itti himuu nan danda'a. Meenyu faadhasa. Hiriyaan koo tokko Nagaash Dibaabaa jedhama. Gara biraan Tasfaa Tsiyoon Dajanii hiriyaa jedhamu qaba. Lamaan isaanii inni yaadatu amshur isaan itti himeen ture. So maksimam wanna jiru sana abjuun koo maksimam wanna jiru sana fideen darbuu danda'eera jechuudha. Tokko tokko kan maal qabatee maaltu jira seeti abdii yeroo gara yuunivarsiitii seenani. Baay'inaan kan mul'atu qabxii 4 fidaa barataa jedhu osoo hin taane ari'amin namoo as keessatti hafinnaa waan jedhu kan eegga'u isaan kanarratti maal jettame. Baay'ee barnoota qofarratti jireenya tirree wanti ati sodaatti siin oolu yeroo yuunivarsiitii seentu ari'amuu nan danda'a sodaa jedhu qabda taanaan ari'amuun kennafu maaliif waan ati hawwite kan ati argattu waan ati eegde waan ta'eef jechuudha. So kanaafu. Ari'amuu nan danda'a jechaa sodaatta seenta taanaan ari'amuun keessiin hafu ati aga of amansiifte baay'ee qabxii 4 nan fida jettee sanaaf hojjechuun dandeessa taanaan sababni ati hin fidnee fi hin jiru nan ari'ama jettee sodaatta ta'e sallee waan isin wanta siif hafu miti jechuudha. Kanaafuu warreen ni ari'amna laata jedhan carraan ari'amuu isaanii dhiyoodha jettaanati. Hagee hin hojjennetti sodaa sana hin qabdaa. Sodaa sana irratti garuu hojjechuu hin dirqama soo hin hojjettu taanaan sodaachaa jiraata taanaan inni siin hafu jechuudha. Kanaafuun hin danda'a jechuun. Dhibbeentaa meeqaani milkeessaa waan jettu qabdameen hin danda'a jedhee yoo seenee namni tokko. Baay'ee danda'uu keenya olitti nan danda'a amantii jedhu kan jijjiirama fiduu danda'u. Homaa harkarraa dhabii harkarraa homaan qabdu garuu nan danda'a kaanduu ati nan danda'a jettee ati of amansiifte taanaan wanti ittiin hojjenne hin jiru. Persentii 50 ol akshuwaal hojii sanaatii olitti. Determine wanni si godhu nan danda'a amantii jedhu sana waan ta'eef. Tole waa'ee hiriyoota keetii moo maal nuun jettame. Hiriyoota hedduun qaba yuunivarsiitii keessatti. Of course hiriyootni baay'ee sitti dhiyaata muraasallee haa ta'u malee akkan silasii jedhee communication irratti interpersonal relationship gaariin qaba jedhee tana mana. Akka jira yuunivarsiitiin keessatti barannee yuunivarsiitiin Arsiis immoo xiqqoodha. Mooraansaa baay'ee dhibbaadha. Barattoota 1,500 aga 2,000 jiran kan yuunivarsiitii sana keessa jiru. Mooraan ni boonsaarraa kanaa fi barataa tokko waliin 4-5 guyyaa tokkotti wal arguu hin dandeessa. Kanaafuu beekamaadha jettu. Kanaafuu hundumaa waliin hiriyaadha. Barataa walakkaatii olaan hiriyaadha. Hundumaa waliin wal naan gala. Sabootaa fi sablammoota garaagaraa achi keessa kan jirani. Meeshaa dhiira dubara hin jedhu sabummaatiin irree kan inni jedhu hin qabu hundumaa waliin. Baay'ee walitti dhiyoodha garuu hiriyoota muraasa irree baay'ee ofitti dhaansadhu yoon gabaadhe iyyuu malee yuunivarsiitii keessatti jireenya hin qabu keessatti hundumaa waliin kan walitti dhufee jiraachaa ture. Tole amma barataa hiriyaa kee keessaa tokko waliin haasa'uu fi kan jennu toora bilbilaa irratti argameera naan jechaati kan jiranii. Haloo. Akkam. Mee daawwattoota keenyaan wal duubarii dursa. Ani maqaan koo Abdullahi Al-Gassaan jedhama. Barataa international trade management kan kan xumuredha. Abdii waliin daree tokko. Abdiin amma nu biratti kan argamu mee waliin haasa'a. Abbaaba. Abeet. Akkamiin ogumaa?
Nagara Abdul. Jira mana geese? Ewe mana de rakam. Jira naga galatwak. Ichiti asoftul. Jira naga. Barata kamiti abdi ni abba. Bata ani mala ke kan chai sundo to nagaru. Tale? Ai baka garatota argi unda argi kisa ani ana sadar. Mi mal tadde thasisa abdi. Tokofa baka halle ka halle garatu ani tikatu. Untuk merayu kita kan yang menjadi ada beratus beratus kali. Mal berat aja temati Abdira. Anu antam berat dekisa tu tuhfa antam untuk merayu baka. Yo ingko naja ni tuhan. Wanting ko naja juru bukan juru. Me akam lata abdin baratota ku wan gargaru walin hujjachu ratti assignmenting gargara jirachu mala isara takami abdin ye yero gaye assignmenting ki wan gare manam group la yero kinnaman baratota gargaru sarvesi su gayitu baka baratal ke teira haga amma abdi hinga fanne harra gafachun barbada wanti jeto jirat Ani untuk mana tangga fikir berbaru bagai, bagai yeruman ni kuat sih, yeruman ni disini nanti orang, saat ini yeruman ni kuat ni kuat sih, ini disini saat ini kalau kita ini dekun amma mai, amma itu ni sura kena kita cipta. Yeruk ayatok ayat batun bekamu, eh? Yeruk ayatok ayat batun bekamu, isin jalan milikai. Aye, nujala bekerja, isu ni bagai, yeruk itu kuat. Filmi, mana lalu bersih. Orang ni jadi semakat macam itu tu perlu semakat macam tu. Orang jadi jira tu jira. Kenapa ni? Okay. Akan kita understand tu perusahaan nuklir. Iti fayda macam yang orang tu je cut. Tole, amma mome abdi ati. Abbe hingga fani haga ammai. Karena hingga fahamju berbada wanti itu jirat. Berita apa saja cuni berita. Namun tan universiti tan universiti kita tu boleh berada ke sabra tanaf ada tadi itu ko. Hami na wan njer amis nama saki senjere. So karali tak kata kiri lal tu atau nak kasat irre nama jecu rende su. Nama fuangari ada nama fuan hama ironi ada negar tu. Isarra wan nasa natun sheri god irre teh nanti tola. So kanan ni saka apa cuper padu me. Unui ko faham itu namun ni kan irre. Namaaf yaadim sa, namaaf kuqamu, kani na kana fakatan inmi akamin akasaa kato uran reynu. Namni kami yu amela kana akamin of kaysa tiyumu akaran dawa wato naadi bise nati thola. Abbe gar malay namaaf kuqam taaji chaati kanjuru abdi ni. Mey ni kana namni kana ta u indanda ay barbade wanjadu. Shani, wankan gamle jadu kaysa wankan adi fatuda fitu kaysa tu kopa. Bukan, nama kami itu, mana yang itu tu beraja orang janda. Ensun satu beraja itu, beraja itu suku sendiri itu pun nama beraja janda ni. Iya. Akas mati mau orang tak beraja itu beraja itu sendiri nak bukan. Challenge itu sebab ini orang kita uskan daripun. Untuk mana yang itu beraja orang beraja itu beraja nak beraja itu. Wanita itu kau kau nama bukan nama beraja itu ada bersihnya kini. Mungkin sih kini nama kaya bayi itu tidak makan. Karena itu, kami wanita kebetulan, baca nama beras sharing boleh ok. Ofisial sahaja sifatnya dengan itu, nama beras di sana juga ada. Jadi ini mahu wanita kebetulan beras itu sahaja. Namun kalau kami juga yang sharing boleh tu, baca nanti juga, euro river asal juga sifatnya wanita itu juga muda. Baca beras undi juga namun ni kami juga dari sini untuk mana juga atas itu tu ada bayi nanti korang jira. Eh, wali fi yadun ni dan ama berbaca cerita jita kani abenjo di rumah jita nanti. Abega, wanan sih jauh berbaru. Jerinya kita dulu kami kehisati akan jijiram ne. Garalafu mama kabdu niti fufi. Mana jerinya kehisati sih hunu ikunna mu kami jua wan thama kabdu rakka. Dua tisi narkif nefsi fana wa bayi ulfadu bayi ensi jalada. Ani, ani takkan mesti tiada, takkan mesti tiupin.
galatomi cay fayyate galatomi sinjennabbe ayti galatomi tanis nagata wani abbawani kase ni jiram yeroo tokko tokkoon fiilmii ilaala jenna yeroo tokko tokko immoo osoo hin beekin qayyabanna itti fayyadama yerootin walqabate akkami laata kun yuunivarsitii keessatti yeroo barattu yuunivarsitii qofa miti jireenya keessatti irree maltiipurpas ta'uu qabda wanta tokko qofa ta'uu hin qabu kan natti irratti xiyyeeffattu barumsi immoo barumsa karaa mana barumsaa karaa barsiisotaa argattuun alatti informal karaa ta'ee waan natti barattu hin jira. Kitaabolee barumsa kee waliin hin deemne kitaabolee adda garaagaraa asoosamoota kitaabolee kana fakkaatan dubbisuun irree barumsi ati argattu guddaadha. San qofa miti oduu televizhiinii irratti darburre ilaaluun qofti beekumsa baay'ee siif kenna gaazexaa dubbisuu kitaabolee adda addaa dubbisuu pilaas fiilmiilee ilaaluu so ani haala sanaani hagan danda'etti wanta hundaaf yeroo kennuu nan yaala kitaabolee nan dubbisaa fiilmii baay'ee nan ilaalaa kubbaa miilaa nan ilaalaa maaliif informaalii karaa ta'e irree of develop gochuu waan dandeessuuf jechuudha. So hagan dubbisu qixxeetti yookaan kitaaba gara biraa asoosama gara biraa nan dubbisaa yookaan fiilmii nan ilaalaa yookaan intarneetaa waan kana fakkaatan hin jiru waan ta'eefi kanaaf xiqqoo kan inni confusionii irratti uumame jedheen natti fakkaata maaliif sa'aati wayii fiilmii ilaalaa qormaata yeroo seennu garuu hin hojjetaadha kanaafuu hundumaa wal faana deemsisuuf waan ani yaaluuf ani jechuudha. Yeroo kee addaan qoqqooddeeti kan itti fayyadamte kan biraa immoo wanti nuti kaasnu baktaraa. Yookaan dhaaba olaa kan jettaniin kana muu danda'u saniin wal qabatee hin dagadhu kan jettoo jiraate. Hin qabu dhugaa dubbachuuf baktaraan sirriidha hin jira. Ani mudannoo baktaraa hin qabu maaliif seete barumsi hin jira barumsa keerratti immoo waanni ati wanta si jeequ kan wanta distiraakti si godhu eeyyamuu hin qabdu fookasiin kee qabdee gaariidhaan eebbifamtee bahuu yoo ta'e. Wanti akka kanaammoo xiqqoo kan distiraakti si godhu barumsa keerraa teenshinatti qabdu kan sirrii harkaa balleessu waan ta'eefi badaa baktaraa irratti aktiivii. Deemtee hin beektu laayibarriidhaa baatee mee xiqqoo ishii sababiin riifireesh godha itti gara masan irree wakii gootanii hin beektanii. Laayibarriidhaa baatee karaan hin jira gara doormii yeroo deemtu gidduutti bakka wayiidha akka mooraa keenyaatti. Wanti si bashannansiisu hedduun hin jira yeroo dabartu osoo muuxannoon ani qabu yeroo darbu waan nan arge malee waan nan keessa seenee na qunname hin qabu jechuu kooti. Kan biraa barataa cimaadhaan wal qabate yeroo baay'ee maaltu jira seete barattoonni amala itti siquun kan qaban keessattuummoo shamarran assaayimentiidhaafis haa ta'u barnootan cimaa ta'uudhaanis haa ta'u isa kanaan shamarran sitti siqanii hiriyaaja. Inni himamu jechuun akkanaa kanas jechuun danda'u garuu siquun nama manni akkasiin siquun nama ispeeshaalii yeroo akkas barataa akkanaa yeroo taatu namni hundu waan hiriyaa kee ta'uuf qofa sittiin dhufu ispeeshaalii waggaa jalqabaan yaadadha wanti akkasiin jira ture hagaa mala koo baraniitti jechuu godha. Gaafii jaalladhaa si dhiisti. Noo akkadamiiti. Namni ati hin beekne hiriyaa si ta'uun barbaada inni dhufa nama sanaaf si malee namni gara biraan jiru waan akkanaa jechuudha. Garuun siif gala dugda duubaan waatu jiraanna ani amala akkamiin qabaseete barataa kamiyyuu gargaaruuraa duubatti hin jedhu garuu qormaata dura waggaa tokkoffaa yeroo baradhu nan yaadadha akka barsiisaa maarkaraa fi haqxuu qabadheetan kilaasii seenee barsiisu barattoonni akkana yeroo nan jedhan sa'aatii akkanaatti kootu kilaasii akkana aga amala kosana bariin itti natti dhufu siiqu booda yeroo amala kosana yeroo bara hin fayyadu. Haaf jechuudhaan duubatti irra kan deebi'an jiru jechuudha. Gaafii jaalalaa dhiyeessanii moo? Hin jenne. Tole kaampaasii keessatti namoonni tokko tokko kanaan dagatamanii yeroo isaan kaampaasii dhalatti ari'aman ni jira. Jaalalaa fi barnoota kaampaasii keessatti isaa ta'u iddoo biraatti wal cinaa deemsisuu ni danda'ama? Yaa hin danda'ama garuu yeroo baay'een arginu maaliif seete waan akkanaa kan waan ati waliin deemsisuu dandeessu. Namni si waliin ta'uu barbaadu sunis yookaan yoo ati qabdu deeggara ta'e qofa ati barumsa ispeeshaalii ati barataa cimaa taanaanii nama irra caalaa barumsa keetti si dhiibu nama siin istireechi gochuu danda'u kanatti waliin ta'uu qabdu garuu yeroo baay'ee akkam ta'a ispeeshaalii barattoonni dhiiraa dubartiitti yeroo siiqanii wannan taanii keessa kan isaan galchan yuunivarsiitii keessa baay'ee barumsa olii amma rakkoo hin jiru yuunivarsiitii kamirrayyuu araada. Kan nuti arginu kanan anirree taan jabaliidhaan argee
innufu inni yookaan ishiin araada keessan jirte taanaan fudhatee seena walqabatanii badu. Maatiin illee wanni gorsuu danda'u qabu baay'ee dura yuunivarsiitii dhufuu dura sa'aatii ammaatti baay'ee chaalenjii ta'ee kan jiru araadaati. Sanarratti kan ani irree dubbachuu barbaadu maatiin barattootaaf gorsa kennuu qaba. Akka mootummaatti irree sadarkaa leenjiitti waan akkanaa kennamuufiin qaba. Ispeeshaalii barattoonni fireeshii barattoonni waggaa jalqabaa gara yuunivarsiitii dhufan chaalenjii guddaa isaan quunnamu keessaa araadni tokko. Maaltu kana keessa isaan gashalaatu? Wanni tokko anaanii wanni gaaffii natti ta'u. Yuunivarsiitii biyya keessa jiru kamiirra naannoo yuunivarsiitiitti otoo baay'een fagaatiin yookaan manni caatii hin jira, manni itti jimaa qaamaan hin jira, manni dhugaatii hin jira. Yuunivarsiitiin ani keessaa boorlii dabalatee jechuudha. Baay'ee dhiyoottidha. So barataan yeroo qormaanni jala ga'u yeroo muddamu garami kan inni fiigu gara mana jimaati. Okay, taa'ee dubbisuun qabaa kan jedhu. Gaafa qormaanni isa aarsee gara mana farsu, gara mana dhugaatiitti kan inni deemu. So karaa mootummaarree manneen akka kanaa naannoo yuunivarsiitiitti. Akka isaan hin hojjetan akka isaan hin jiraanne gochuun hin barbaachisa. Sanaa ol garuu barataan kamuu yeroo dhufu konfidensii mataa isaa qofa kan inni qabatee dhufuu qabu. Pilaas chaalenjiin akkanaa hin jira akkamiinan of qopheessuu qaba akkamiinan wanta akkanarraa of eeguu qaba wanna jedhu murteessee dura dhufuu qaba malee xiqqoo karaa kanaa wanna ulfaatu kan jiru gara yuunivarsiitii amma. Dhiibban hiriyaa'u karaa araadaatti galchuu irratti beekamu. Ispeeshaalii yaa dhiibbaa hiriyaa'u kan piir pireeshar wanna jennu baay'ee ulfaataadha. Maaliif hiriyaan kee baay'ee wanni waa'ee keenyatti himi waa'ee hiriyaa keessatti hima ornoo waa'ee hiriyaa keenyatti himi waa'ee keessatti hima mammaakni jedhamu irra hin jira. Maaliif akka ati akka hiriyaan kee ta'e kanatti taatu lama taatee jirta taanaan gaariifis haa ta'u badaaf infiluwensi wal gochuun kennafu. Ana mala gaarii nan qaba taanaan si amala gaarii akka qabaatu si gochuu nan danda'a. Wanni yeroo baay'ee arginu garuu amala badaa keenya amala gaarii keenya irra kan caalee argamu. So hiriyyaa araada akkanaa waan akkasii keessa jirutti yoo dhiyaatte ta'ee siif illee siin hafu of eeggachuu baannaan. Wanni isaan jedhan tokko immoo ni jiru warreen araada kanaa xiqqoo ishee gaggeessanii waan kana gochuu dhiisuun dhuguun aarsuun akkasumas immoo qama'uu dhiisuun akka boodattafummaatti warreen ilaalanii jiran ilaala. Faaraa jedhu. Sirra geera laata kun. Ansi kunnama sirriitti si kunnama nagarta hiriyaan kutu si jedhu illee dhibu. Maaliif akka ofii kitaati namni gara bira akka ta'uun barbaadda mitire waanni suni hin jira. Naannoo yuunivarsiitiitti faaraadha namni jedhamu namni waan kana keessa hin jirre yeroo nama keessa jirullee baay'ee si ajaa'iba waan akkamii jira seete yuunivarsiitii keessatti gaafa jimaa qabattee argamte hin qaanotu. Garuu andaawwitii yookaan maateriyaala qabattee yeroo gara laayibrarii deemtu faaraa kanatti jedhamtu. So gaafa jimaa kee asbabaa kee jala godhattee adeemtu ati abshaala yeroo gara laayibrarii deemtu immoo faaraadha. Waan akkanaatti kan si yaadan jiru laayibrarii dubbisaan bulta taanaan faaraadha. Mana sirbaa kilaboota adda addaa keessa sirbaa bulta yoo ta'e immoo araadaadha. Akkanan turre dur faallaa kanaadha ture haalli amma keessa jirru garuu akkanaadha. Anaaf araadummaan yookaan abshaalummaan akka kana naan galu kanas ta'e. Giddugaleessaan yaa jennuuti dhimma kanarratti qorannoo gadi fageenyaa gaggeessu dhiisuu dandeessa. Wanta argiturraa kaata jechuudha. Warreen araada hin taane keessa seenan hagi isaan qabxii galmeessanii fi yuunivarsiitii keessa turan warreen araada keessa hin seenne waliin wal bira qabdee yogguu laaltumee akkamitti? Kana si hubachiisuuf salphaatti maal si barbaachiseeti? Maalan siif ibsuu barbaada? Barattoonni araada keessa jiran baay'inaan guyyaa hunda waaree booda mooraa yookaan laayibrarii keessatti isaanii agartu. Sa'aatiitti araada isaanii ni jedhanina. Sa'a booda baay'een isaanii hin qama'u inni kaan hin dhugaa. So difference isaa jara lamaan gidduu jiru sitti agarsiisuuf sa'aatii barattoonni kunniin mana araada isaaniitti fayyadaman jiran sanatti barataan inni kaan yookaan laayibrarii taa'ee dubbisaa yookaan doormii taa'ee dubbisaa yookaan halkan yoo dubbisuu barbaada ta'e guyyaa rafaati jira. Karaa kamiinuu maal jechuudha dubbisaaf barnoota isaaf of qopheessaa jira jechuudha. Haga sana araada keessa seentetti immoo rakkoon inni guddaa qarshiidha kan ilaallu qarshii kaffaltaa kana sana qofa miti yeroo ati gubdu inni guddaan maaliif sa'aatii dubbisuu dandeessu sanatti kan ati qama'aa jirtu sa'aatii dubbisuu dandeessutti kan ati dhugaa jirtu so qarshii keetiin olitti yeroo kee kan wanni kun sirraa nyaatu jechuudha.
Yeroon fayyadam ni yeroo kitti seeraan hin fayyadamtu taanaan immoo dubbisuu hin dandeessu. Dubbisuu hin dandeenye taanaan hojjechuu hin dandeessu. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan hordofaati jirtan qophii aanaa dhufuuti. Qophii aanaa dhufuu keenya har'aatiin immoo barataa Abdii Darrasaati. Yuunivarsiitii Arsii keessaa qabxii afur fiduudhaan akka yuunivarsiitiitti barataa badhaafame isaatu muudannoo akkasumas muudannoo isaa nuuf qoodate kan jiru. Abdii, mee namoonni nati dinqisiifattu keessaa hin jirre. Biyya keenya keessaa namoonni ani dinqisiifadhu normal sana sitti himuun dura namoota dinqisiifadhu maaliif akka dinqisiifadhu otoo sitti gaarii ta'a jedhitan yaada. Normalii ani fakkeenyaaf Oromoo ta'ee nama Oromoof qofa dhaabbate dinqisiifadhu. Lammii Itoophiyaa ta'ee lammii Itoophiyaaf qofa nama dhaabbate dinqisiifadhu. Sanaa olitti kanatti yaaduu qabdu. Maal jedhitan amanaa? Sadarkaa dhala namaatti nama tokkoof yaaduu yeroo jalqabu qofa ani lammii koofis nama gara biraafis kanan ta'uu qabu. Kanan ta'uu danda'u. Oromoo qofan jedha yoon ta'ee lammii gara biraaf hin taane nama akka sanaa ani hin dinqisiifadhu. Sanaa olitti dhala namaa yeroo jedhamu baay'ee yeroo waaqayyoon uumu ofii keenyaaf yookaan namoota naannoo keenya qofa jiraniif qofa miti kan uume. Addunyaaf furmaata ta'uu hin dandeessa. Sanaa olitti yaaduu kanatti qabdu. So waanna tokko ta'uu hin barbaada yeroo ati jettu lammii kee yookaan saba kee qofatu hin ta'in isaan inkiluud akka ta'anitti sanaa olitti kanatti fageessitee yaaluu qabduna. Yeroo baay'ee namoonni ani dinqisiifadhu sanaa olitti namoota yaaduu danda'anii jechuu kooti. Fakkeenyaaf uumamaan hanqina adda addaa waliin namoota dhalatan garuu waanni sun namoota isaan hin daangeessine seenaa Helen Keller hundi keenya hin beenna. Namoota akka ishii Che Guevara illee hundi keenya hin beekna. Biyya isaatii ala biyyoota Afrikaa biyyoota adda addaa keessa irree deemee nama falmaa turedha. Limit of gochuu hin qabnu. Shigalee level ani Oromoof qofaa yookaan ani lammii ani Itoophiyaaf qofaa Afrikaaf qofaa jechuu hin qabnu. Limitii sana namni darbee deeme hunduu ofiirra darbee addunyaaf furmaata fiduu nan danda'a namoonni jedhan sanaan jarree akkanaati kanaan inni baay'ee ajaa'ibsiifadhu. Haala kaariinti amma keessa jirruutiin immoo Dr. Abiy maaliif Dr. Abiy Oromiyaa irra darbee Itoophiyaa irra darbee irree sadarkaa East Afrikaatti biyyoota East Afrikaa yookaan gaanfa Afrikaa keessa jiran walitti fiduuf nama baay'ee yaalaa jiru. Maandeellaan fa'aa jechuun dandeessaa. Haala amma isaanii yookaan sadarkaa biyya isaaniitti yookaan sadarkaa naannoo isaaniitti of hin daangeessine ofirra darbanii isa kaaniif irree taa'aa jiru waan ta'ee fi namoota akkanaa dhe'anii kanan ajaa'ibsiifadhu. Tole yuunivarsiitota biyya keenya alatti yuunivarsiitota biyya alaa jiran keessaa osoon itti baradhe kan jettoo jiraate. Yuunivarsiitii olitti baay'ee dirqama barachuuf dirqama biyya alaa ta'uu hin qabu. Fokkasiin nuti gochuu qabnu maalan baradhaadha malee eessattan baradhaa ta'uu qaba jedheen hin yaadu. Maaliif eessattan baradha jedhee too yaada ta'ee ani yuunivarsiitii Arsiin seenuun ture. Kanaani barachuu barbaade International Trade and Investment Management bara gosa barnoota yuunivarsiitii Arsii keessatti qofa kennamu akka biyyaatti. Qabxiin ani kutaa 12tti qabu yuunivarsiitii kamiyyuu na seensisee gosa barnootaan barbaade kamiyyuu barachuu nan danda'a. Yuunivarsiitii Finfinnee seeneen seera barachuu nan danda'an ture. Garuu ani waan haaraa barachuu barbaade. Waan adda ta'e akkan silasi jedhe international jechuun biyya keetii olitti kanatti yaaddu waan ta'ee fi waan sanaaf illee kan na fayyaduu danda'u kan na gargaaru. Kanan barachuu barbaade eessa otoo hin ta'in maalan baradha gaafa jedhuutan hin deeme waan ta'eef yuunivarsiitii Arsii yuunivarsiitii Hararii hundaa kanan seenee jechuudha. Fokkasiin koo maalan baradha waan jedhu malee eessattan baradha waan jedhu miti. Kanaafuu biyya alaatis wanti agasmara. Agasmara dirqama miti. Biyya keessatti barachuu nan danda'a taanaan maaf biyya alaa deemuun na barbaachisa. Yoo dhibame garuu biyya alaa deemtee barachuu hin dandeessa. Kanarratti garuu muummeen ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed wanti isaan jedhan ni jiru tarii yoo milkaa'eef jedhanii ta'u wanti isaan kaasanii mee viidiyoo kana daawwannee walitti adeemnu. በዚህ ዓመት በኢትዮጵያ ዩኒቨርሲቲዎች ጎልድ ተመራቂዎች በሙሉ የአንድ ሳምንት ቆይታ ይኖራቸዋል ከኛ ጋር። ይሄ አዲስ ፕሮጀክት ነው። አዲስ ፕሮጀክት ነው። ጎልድ ተመራቂዎች ከተመረቁ በኋላ የጠቅላይ ሚኒስትሩን ቢሮ የፕሬዝዳንቱን ቢሮ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩን ቢሮ የፓርላማን መሰብሰቢያ አዳራሽ ኤዩን ኢሲኤን እንዲሁም አንዳንድ የልማት ቦታዎች እንደ ኢንዱስትሪያል ፓርክ ጨምሮ እንዲጎበኙና እንድንወያይ ይደረጋል። ዘንድሮ አዲስ ለሆነ ምን ያክል እንደሚሳካልን ባላቅም ጎልድ ተመራቂዎች አንድ ሳምንት መቆየት ብቻ ሳይሆን
በፕራይም ሚኒስተር ኦፊስ በሚዘጋጅ ስኮላርሺፕ ቀጣይ ትምህርት በምርጥ ዩኒቨርሲቲዎች እንዲማሩ ይደረጋል። ማንስ ተደጋ ጉኛ ማነካ አርገ ባይነት ቶሌት ሮይ ሳበኒ ገመቹን ኮ ገሩ ጨራ አለደም ያርገቹ በረቹ ቆፈምንቲ አካንሲለስ ጀደብ የከሰት ለየውን ብራዴ አገም ወንን በረቹ በርባድ ወርገድ እቲ አኒ ሆማ ጋራገሩማ ሉጋና ፍዱንጋቡ ሳበኒ ኮኒ ጉዳን ጨራ አኒ ዶክተር አብይ ፎል ድረት ያርገቹ ኮቲ ጨራ ለሚ ኢትዮጵያ ከመጂውቲ ነምኒ ሁንዱ ዶክተር አብይን ቃማን አርገቹን አካብጁቲ ከነን ላሉ አኒስ ዋንታን ሀቡ ውየተኮን አነርገ አብጁ ጀዶ ዳካናኒ ቀቡ ኢልጋፈን ማን ቴሌቪዥኑና ቴሌቪዥኑን ዳርቢ ከነጋፈን አርገ ገሩ ጃለ መከይሰት ቆንጆ ተኮ ከይሰት አርጉ ፈንጅራ ሶ ሞቲቬሽን ይሃራን ቲውም ያከንን ጭሜዱ ቢሱ አከን ቀብጤ ኮክስ ወዱና ዶክተር አብይ አርገቹ ፋይ ኤን አሪፈቻጅራ ማልጋ ፈተላ ተጋፈሳኒ አርገት መሪን ገራገራ ጅራቹ ማለ ማልካ አስተፍ ከናኒ ካሱ በርባዱ ዋን ሲያ ጃይብሲ ሹቶኮ ዶክተር አብይ ጀቹኒ ማልቲ ታሌንት ሊዶ ቱን ደንዴቲ እኒ ጋቡ ዋነቶ ኮንቆፋ ከሙርታይ ሚቲ አከሳ ከሚን ተውደንዳ አከሚን ፕራይም ሚኒስትሪም ተከናንጀሩ ድርጋም ፕራይም ሚኒስትሪ ተሙቀን ጋብ ዱብያኬ ከርጋሩ ኦፍ ኮርስ ገሩ ከራሁንዱማ ነመ በአቀቤ ሰተውና ከሚን አከደንዳ ሙሰገቶን ጋፈደነት ቶላኒ ቶሌ የሮ ገባባ ከሰቲ ኒ ሚልካ አጀና ዲማ በርኖታ ዩኒቨርሲቲ ገራገራ ስኮላር ዳና ወልቀበቴ ገሩ አኩማ ያደ ሳኒትራ ኡበነቲ ካንበራና ሚልካው ዲሱ ደንዳሃዳ ወሪ ኢቲ አነን ገሩ ወጋተ ኮፋፊ ለመፋ ሰናቦዴ ከን ጅረን ጉትማን ጉትት ጨራ ካና ኒ አርገቱ ዋንጀዱዳ ሜ ካናዳ ወነት ወልት ያዴብን ያንደኛ አመት ተማሪዎች የሁለተኛ አመት ተማሪዎች በጣም ድለኞች ናችሁ ዘንድሮ በጎል ለሚመረቁ ይሄ ድላል ነበራቸው አሁን በርታችሁ ከሰራችሁና በሚቀጥለው አመት ከሁለት አመት በኋላ የጎልድ ምሩቁ ናችሁ መጨረስ ከቻላችሁ በአለም ላይ የምትመኙአቸው ዩኒቨርሲቲዎች ፖስት ግራጁዌት መማር እንደምትችሉ አስባችሁ ለመመረቅ ጋውን ለብሶ ፎቶ ለመነሳት ሳይሆን ለሚቀጥለው ትምህርትና ምርቃት ራሳችሁን ታዘጋጁ በዚያው አጋጣሚ መልእክት ማሳለፍ ፈልጋለሁ ኢብፈሙ ጋውኒ ኡፈቹ ቆፈ ኦሶ ሂንታኒ ቀብጢ ኦላና ገልሜሲሱ ዳፊ እንኒ ኩነኩማ አቲካስ ተሞት ይፈኑን ኢሳ እርጋ ኩኒስተ ኤቦዴ ማሊን በረዳ ከኝድረት ሶት ይፈኒ ጋሪዳዳ ቀብጢ ኦላና ዳን akuma isan jeden ebifamu qofo oso hintane barataan to kuqabti olana dan nimi ebifama jedetu hojjate kanan milka uni danda alat ndanda sabinit ndande yinjuru chun aga akuman silesi jede wanta wito kan wanta ufaman sifte kanati argattu ndanda jennan ndande isan ndando yojete mo ndande su ndanda angofti garu mo gahamti ndanda jete wante se wante gar siro bunjuru ማልጎቹ ቀብዳ እንደንዴ ሰታናን አከሚና ከረንዴሱ ኦጂዳ ነገር ሂሱ ቀብዳ ድርቀመ በከሰነገው ፎጂ ሲበርባችስ አርዶርኪ ምንቲዮካ ጀቢኖ ጀቱ ታናን ወማዩ ፍዱ እንደንዴ ሷንቴፍ አብጁካ ወቹዳ በከከነናንጋ ዋና ከናርገቹ ነምበር ባዳ ኦካን ቀብዳ ፍሪኔ ቢፈሙ ነምበር ባዳ ዩካን ፕራይም ሚኒስትሪ ተው ነምበር ባዳ ዩካን በከና ሲገሁን እንደንዳ አጀቹን ሰልባዳ ገሩ ሆጂ ሲጋፈተ ሶ እንደንዳ አይሮ ጀቱ ሆጂ ዋን ሱን ዲመንድ ጎዱ kan go link esun want the demand go want the dirka mesra ex so jechu for ready da wan najeru nan nanga hajetta san boda bakasana go fujechu musika fata jechu da sana fil ready thau kabda wajechu marbad kawyam to ta da wato ta kenya ka kopi ana dufu kenya harratin warqe abdi of braka dan wancha abdis of bra kenya ti abdin sadarka kanarra gahe wancha bada fami warqe wali ni jechuda kan inni e bifamu dandeef
cimee waan hojjateef. Akkuma abdiin nuun jedhemmoo sadarkaa kanarraa namni kamiyyuu nin gahaa jedheetu kan hojjetu yoo ta'e wanta inni hin geenyeef hin jiruudha kan abdiin nuun jedhe. Kanaafuu barattoonni yeroo ammaa kana barnoota irratti argamtaniif ammumarraa kaatanii warreen karaa yuunivarsiitii seenuudhaaf jettanii sadarkaa garaa garaa irra warreen jettanis ni dandeenyaa jedhaatii ayyabadhaa isiin jedhaa. Kan itti aanutti immoo akkuma abdii waliin haasofnee qabxii olaanaa fiduudhaan isin waliinis haasa'uu dandeenya. Carraan garaa garaatis jiraachuu malu waan ta'eef jireenya keessan kara fuulduraatiif murteessaa waan ta'eef barnoota keessanitti cimaa isiniin jenna. Qophii anaa dhufuu keenya har'aatis kanumaan goolabuu fi kan jennu barataa abdii darasaa waliin turtii taasiseetu jira. Ani immoo mukonnin.